namoonni hedduu waa'ee caaltuudhaatti dubbataa ture. Dhugaa naafisiin miidiyaattis waliin barree niqaan fuudhisi keenyas miidiyaatti hin turre isin nama naaf kabajaa qabu nama isii kabajaa qabu maatiin xiyyaara argee barra harargee lixaara kun maatii wal dhufuudhaan bifa kabajaatiin wajjin nyaachuu wajjin dhuguu waliin bobba'u niqaan godha bifa kabajaatiin wal fuudhe waan dhimma miidiyaatti namni miidiyaa jecha gaarii jee yookiin isin gaarii taatu miti waan dachee miidiyaa namni miidiyaa waan hamtuu jee isin hammaattuu miti. Naafisiin bifa akkasiitiin wal dhumne yoo adda buutee so jiraachuu ta'es bifuma akkasiitiin kabajaa maatii lameen irraan kan raawwatu malee waan miidiyaa irratti jecha namaatiin tolee yookiin jecha namaatiin baduu miti. Sanuma warri wottan gartee asirra wal fuutee illee akkuma dhaamsa kanatti keeffatan asuma hin dhaamsa dorsaa haadha keessanii yoo rabbi siif fide yoo isin jidduu ammeenyu dhufe hara bilbilaati CBC maatii teessa qofti bitadha asirratti ol baastee hamtuu isii dubbachuu yookiin isin hamtuu ta'e dubbachuu wanta takka isirraa isin osoo irratti garuu immoo namni guyyaa tokko nyaate namni guyyaa tokko jechuu asee jugachiisi wal kabaju qaba. Safuu Oromootis eeguu qaba seera amantaatis guutuu qaba xiqqeessuunis gaarii miti. Obboleettiiti waan taate obboleettiiti irra ilaaltee yoo obboleettiiti jechi kanaa kun jaamanii fedhaa itti ilaaltee jecha kun jechuutu irra gaarii miidhaas gubbaratti wal baasanii waan jechuun faayidaan qotu miidiyaan bakka itti namni wal bohaarsu yookiin dhimma dalagaati miidiyaan yookiin dhimma namni irra wal barree waa'ee dhimma Oromoo irra wal dubbannu malee dhimma jaarsaa jaartii fidanii asirratti jaartiin ta'e akkanaa jechuun hedduu isaaniis hin fayyadu kun isiidhaas waan akka raanii risku yookiin waan akkaas hin dabalu irraa isin dabalu ammaaf nagaya wanni bira hammeenyi biraatis hin jiru. Ammeenyi biraan jiru ammaaf alhamdulillahi rabbil aalamiin isinis toona fayyaanas ga'e isanis fayyaanas ga'e alhamdulillah ammaaf as geenye tafuuf duraa rabbuu waan beekaa murtiin akka rabbii jirti ammaaf ammeenyi biraan jiru jechuun fedheeti. Alhamdulillah rabbil aalamiin alhamdulillah Samiir keenya wallahi hedduun gammadee alhamdulillah nagaa ta'uu keessanii ilmi namaa baraka waan akkuma isin jettan akka namatti olitti nama fidee tokko yeroo fedhe olitti nama fidee yeroo fedhe addaan nama diiguu barbaada nama ijaaruu rabbi. Bultii kana rabbiin nama ijaaraa wajjin nama jiraachisuusuma hin kasaartan jechuudha. Kun warri jidduu namaa seentanii waan fe'e jetta kun jireenya namni jiraate waan tokko kaameraa ofitti qabe jechuun baalagee jechuu miti. Akkasiin fudhattan malee kun. Kanaaf Samiir keenya galatooma jazaa'ullaa keeran. Akka nageetti Samiir baay'ee nama arjaa nama gaariidha jedhu sin akkamitti of ibsitu? Wallahi waa'ee keessanii dhagee nama gaarii. Gaarii rabbu ma anka jiraanne keessatti ilma nama tokkollee kan miidhees hin qabnu takkaa guyyaa tokko obboleettii jettee dhiiratee dubartii nama tokkollee kan asirra baay'ee xiqqeessine hin qabnu. Ilmi namaa jireenya akkaatuma nan duraan jireenya kiyya maatiin tiiteen guddisuun afaan baala keessaniis hin baranne gara rabbillee nu barsiisini. Ati gaarii akkasillee ta'uu baadhatu maan jiru bas nama Oromootiif ta'e Islaamaaf ta'e ammeenya akkasiin ka'u. Maashaallah gaarummaan ofumaa fi alhamdulillah. Wallah hamtuu hojjettee lubbuuteetii fi gaarii hojjettee lubbuuteetii fi yoo khayrii nama yaaddee khayrumaa fi tanaaf ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam kai tokkoon keessa nama hanqa waan obboleessa waan lubbuuteetii feetu obboleessa keetiin feetu hojje hinaafaa fi haasidinni faayidaan qabu gurbaa tokko masgiida seene yeroo ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam jiru masgiida seene ergamaa rabbi ilaalee gurbaan koo warra jannataati je deebi'ee guyyaa lamata masgiida seene deebi'ee ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam gurbaan koo warra jannataati je deebi'ee sadaffaa seene gurbaan kun deebi'ee ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam jannataati je Sabaa keessa tokko jedhee deemee gurbaa ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam ragaa warra jannata ta'uu yoo kana jedhee deemee laaluun qabajee mana isaa deemee bule salaataa fi salaata halkan salaatu guyyaa salaatu illee waan haayira takka illee raadame achuutu gurbaan gaafii dhiisee wannin keessumaa guyyaa sadii olbirsi bule ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam ragaa siibii warra jannata ta'uu mi toltuu ta'e jettee warra jannata tanaan hojjedhaa fi sibira dhufe jeeni cuwaan gurbaan hawwanni amtuu bira toltuu bira takka illee qabanni hojjetanuma taniin an qabu waan obboleessa kiyya harkate bakkuma taa'e isaanii gammadu jeeni. Tanaawu bakka waan duratti khayru waliin fedhuu turre caala jechuu fedheeti. Wanni khayrii waliin fedhuu caalaa sin jirtu hamtu yoo dhufte isiin itti dhuftiin. Seen hamtu itti dhufnu dura jedhanii dubbachuun gaarii miti. Wanni feetee yeroo qabdiis guyyaa qabdiisi akkatti dubbatan qabdiisi meelee miidiirratti dubbachuudhaaf miti miidiirratti wali beeysuun hedduu faayidaa sin qabdu. Guddaan qaba jettani maashaallah tabaarakallah daa'ima fakkaatanii barammayyuu maashaallah rabbi. Wallahi sama daa'imaan yeroo fuudhan ijoollummaan fuudhe ture. Umri kura torba guutuu irratti hin fuudhee ture amma intalti xiyyataan gafa amma sagal guutuu fi dhiirtii mamata shashanii ijoollee ja'an qabaa ture jaaluun morgi xiqqaatti alhamdulillah ta'e dhiirtii lama dubartii afurii dubartiin afur amata takka saddeet takka sagalee amatota dhalatee dhiirtii immoo walumarra dhalatee amata shashan lachuuti. Ati hedduu ammaaf bas ganamaan daleen ijoollummaan dafnee fuune ati wayya amma waan. Ammoo gaa'eeti kaatte umrii soddoma guutee jira tureeniis amma ati karaa guddaa deemee gaa alhamdulillah rabbil alamin. Maashaallah tabaarakallah daa'ummaan dhallaan argatuun bareedduudha akkuma amma isin qixxaatan ka ijoolleen. Ijoolleen qixxaate alhamdulillah waan dura gara maa fuudhu gaarii fuunaan ilmoo dhalatte rabbii inni guddisa waan dura tolte
أكاسي والله ما شاء الله تبارك الله والله ربي قدسي قال ما سنين أقوى والحمد لله المنا ماذا اي لما والله. شو الدنيا كان كيسا نما تقوتو المودا والله لما شو أدى أنا نرجع قلمك وارقد والله الحمد لله بقى إسافا جراد إسانا نيفا مقود جراد شونك بقى ننجد المودا أنا ما شاء الله تبارك الله يا ربي قلت لا قدسي سيني قال رمتي ما سنين يا قلت لا سيني بالتجارتي إيه ما شاء الله ربي ستاتو كل Erumee hoggasummaan ilmoo argadhe amma mucaan kiyya waggaa dabe. ما شاء الله برتي غاري ترزقي تخيري عائلة دنيا عائلة آخرة ربي سناغورو بلتي دنيا جراتي Amiin. آخرة جراتي ربي سناغورو إلمان كتي زلمة بكا غو ربي سيفاغورو Amiin. رزقي Allahumma ربي amiin. سنجدو تاخنو ربي علمي سنجدو تساخنو Amiin ربي wallahi ولكي Allahumma. سناتو Guddaan